jiraattonni kutaa magaalaa Gullallee Irreechaa hora Finfinneetti kabajamu sababeeffachuun giddugalaa kunuunsa biqiltuu Gullalleetti agarsiisa uffataa fi nyaata aadaa Oromoo dhiyeessuun sirbaa fi dhiichisaan bashannanaa waloon kabajaniiru. Sirna kanarrattis abbootii gadaa fi haadholii siinqee akkasumas hoogganaa biiroo barnoota magaalaa Finfinnee Dr. Zalaalam Mulaatuu dabalatee hoggantoonni olaanoo biroon magaalichaa argamaniiru. Abbootii gadaa fi haadholii siinqee milkaa'in Irreechaa hora Finfinnee of kaltii kadhachuun sirna irreeffannaas gaggeessaniiru. Hirmaattonni agarsiisichaas yaada kennaniin uffataa fi nyaata aadaa Oromoo sagantaa akkanaa irratti beeksisuun guddina aadaa Oromoof gumaacha guddaa qabaa jedhani. Nyaanni aadaa hedduutu qophaa'e. Nyaata aadaa kana sabab sablammi as dhufan hundi qammasanii nyaatanii ittiin bohaaranii galu jechuudha. Kanaaf tokkoffaa obbolummaa aadaan Oromoo hedduu akka ta'e mul'isa. Nyaanni kun immoo akka obbolummaa keenya kan argisiisu ta'uu isaatti kan argisiisu jechuudha. Faaya uffata isaaniillee nyaata isaaniillee ittiin ka'e jara qabanneetu asitti ayyaana Irreechaa waggaa 2017 sababeeffannee iddoo kanatti argamnee jirra jechuudha. Irreechaa hora Finfinnee nagaan akka kabajamuuf qophiin gahaa taasifameera jedhan itti aantuun itti gaafatamaa paartii badhaadhinaa kutaa magaalaa Gullallee aadde Gannat Waggaari. Keessummoonni keenya yeroo dhufan bakka qulqullaa magaalaa qulqullooftuu keessatti simachuuf akka tolutti qulqullina naannoo aanolee hundaa qindeessuudhaan magaalota Shaggar Rudaan keessan maraa wajjin walitti qindoofnee taasisaa turuun keenya ni beekama. Guyyaa har'aa kanas bifa ho'aa fi miidhagaa ta'een agarsiisni uffata aadaa naannolee Oromiyaa garaagaraa, nyaanni aadaa godinaalee Oromiyaa garaagaraa akkasumas shubbisni godinaalee garaagaraa ibsu. Irreechi sirna galateeffannaa fi kadhannaa uummata Oromoo kan ta'e nagaa fi dhiifama kan labsudha kan jedhan ammoo hojii raawwachiisaa olaanaa kutaa magaalaa Gullallee obbo Waldee Wageeseeti. Irreecha yasalaam madrak no. Irreechi waltajjii nageenyaati. Irreechi tokkummaa fi nagaa walta'iinsaa fi obbolummaa kan cimsudha. Uumaa isaa irraa kan argateef kennaa fi beekamtii ni kenna. Uumaaf galatanii dhiyeessa. Hundi nagaa akka ta'u ni hawwa. Namni irreecha deemus jibbiinsa dhiisee dhiifama labsa. Garaa isaatti hammina hin qabaatu. Irreecha kabajuun galata waloon dhiyeessudha. Kanaaf imala badhaadhinaa eegalle galmaan ga'uuf waloon hojjechuu keenya cimsinee itti fufuu qabna. Ayyaanni Irreechaa ayyaana tokkummaa fi hawwiin eegamu Irreechi hora Finfinnee erga deebi'e ammoo bu'uura duudhaa isaan kabajuun dhaloota dhufuutti dabarsuuf hojjechuun barbaachisaadha jedhan hoogganaan biiroo barnootaa magaalaa Finfinnee Dr. Zalaalam Mulaatuun. Irreechaa beOromoo Hizbi zand bagugut. Ayyaanni Irreechaa ayyaana hawwiin eegamu kan wal kabajuun tokkummaan irreeffatamudha. Duudhaa kaleessaa qabatee tokkummaa fi jaalalaan kan kabajamu ayyaana guddaadha. Ayyaana galateeffannaa fi kadhannaa ta'e kana abbootii keenya dhalootaa dhalootatti dabarsaa asiin gahan kana nuyis dhaloota dhufutti dabarsuuf ayyaana Irreechaa hora Finfinneetti kabajamu karaa duudhaa isaan kabajuun dhaloota dhufutti dabarsuuf hojjechuu qabna. Ayyaana tokkummaa hawaasaa cimsu duudhaa waloo ta'e kana itti fufsiisuun gahee hunda keenyaati. Akkuma kaleessa aadaa keessummaa simachuu qabnu keessummoota ayyaana Irreechaa kabajuuf dhufan sirnaan simachuun tumsuun barbaachisaa ta'us dhaamaniiru.